nu oolchi yaa Rabbii du'aa lafaa kaafnee gooftaadha yoo jennu Rabbiin tokko osoo jiru maali kan sadi lakkoofnu bullukkoo wallaalummaan haguugamtee ciisuun umrii kee guutuu maaliif lafa danqartaa Rabbiin kee osoo jiru maaliif nama gabbartaa Islaamni waraana seetanii falaxaa hin darbatinaa quraanni ni dogongora jettanii ragaaf hin rakkatinaa keenya ifa nuuf godhee quraana daandii haqaa ummata keenyaaf qalbii warra nu jibbituuf irra darbii diinii keenyaaf nagaa wallaalaa keenyaaf dhugaa nuufaa kennu kan hunda ga'u arrabni sobduu haa buqqa'u. Waaqa hafuuraa fi foonii jedhanii itti himu paastoroonni osoo wangeela hin dubbisin itti amana kadhaloonni amantii itti fakkaatee marga hin dheedne akka loonii osoo waaqni tokko jiru maali kan hafuuraa fi foonii. Meesin gorsaana dhagahii qalbii bitii nama ta'ii sobus dhiisii haqa faana dhahii yoo didde immoo du'ii lafa ta'ii shira xaxxeessuu qolootaa soba keetiin beekaa of gootaa gosa arrabaa sagal qabdaa yoo sobuu dhabde ni gaggabdaa nutti himta gooftummaa namaa wangeelli waan biraa sitti iyyaa takka nama takka gooftaa dhaabii hin qabdu beekumsaa amalli kee akkaan burraa burree takka akka hantuutaa takka akka adurree fakkaatteef amalli beekumsaa miti mee ofumaa keef dura qalbii biti Yesus ni ergame malee waaqayyoo miti. Dubbadhu jettuu laata lakkisaa ani hin dubbadhu beekumsa koo malee dubbiin homaayyuu hin baasu barnoota koo malee kan ciccee barate haa dubbatu malee gaafa dhiphinaa fi naasuu yoom dhabne gaafa dubbii kan dhukkee lafaa kaasu osoo dubbiin gatii baase maraattuun doktora hin taatu. Dhufnaan dhufee mafuudha dubbii hin sodaattu duutii kan dubbiin siif galee dafii amani rabbiin tokkichatti kan dide silaa kufrii waliin duuti dhuftee fuutii harreen iyyuu otoo halaaktuu afaan waraabessaa buutii wallaahi dhugaan sitti himaa nabseen hundi inuma duutii osoo sammuu yaadu qabdu ruhiin kee maaliif jahannama buutii erga dhugaa barbaachaaf caalatti of qopheessinee garee shahadaatti seennee maaliif sammuu keenya hin qulqulleessinee wanta hundumaa dhiifnee maaliif rabbitti hin obsinee erga wanti dubbatamu onnee keenya hin jijjiirree dubbataan dachee guutee dhaga'aan erga hin jirre maal godhaan dubbadharee dhukkubbii sammuuf kaa'uu arraba guduunfee afaan qabadhee hin taa'uu jennee abdii murannee nuyi of jibbee taa'uu garee shahadaa jedhamu kataf jedhee as bahuun wangeelaa fi quraanas sammuu keessaa lafa siif kaa'uu yaa ustaazota qaxxalee koo rabbumti isiniif haa ta'uu paastariin ciccimaan meeqa dhufee kan daaraa isin biratti ta'uu rabbiin umrii isin dheeressee waggaa 1000 isiniif haa ta'uu jiruun keessan borillee jannata firdoos isinii haa ta'uu bara kan koo haa caaluun nyaataaf namaa ta'ee yakka arrabaatiin kufriin mataa isin ba'ee beekaan beekumsa isaatiin dhufee doktora itti ta'ee raajiin sodaatamaan sun dhufee daaraa buturuu ta'ee kan gaafatu malee kan deebisu hin jiru kunoo warri garee shahadaa siif qophaa'anii jiru
waan feete gaafattus kan deebii dhabe hin jiru. Ammas sittan himaa beekii yoo garee shahadaa dhufte arraba kee sirriitti of eegi kabaja siif kenname atumti of irratti eegi jaalala siif kenname bittee hin argattu beeki. Paastariin duraan isin jibbu yoo bultii lama isin bira bulu dhugaan galtee fi sobni bira hin jiru kan darbe ofitti gaabbee ni jedha dhiiseera namatti amanu. Murteesseera murtoo yabbuu natti badus lakkii hin gaabbu qilleensa hin qabamne kanaan maaliifan namatti amanaa. Argeera beekanaa hin ta'uu nama abdadhee nama hin ta'uu gooftaanis tokko malee lama hin ta'uu faayidaan har'aaf hin fiiguu dhugaan dharaan hin jijjiiruu rabbiin tokkicha kan ol jiru rabbiin biraa abadan hin jiru. Kolfee kan na nyaatu bor ibiddaaf kan na laatu naaf kakachaa lama bulee kan na ganu na of kolchaa dhiiseera namatti amanuu jedhee hunda kana erga guduunfe manni haala kaa'u kan gara islaamummaatti dhufe. Walaloon koo asuma. ما شاء الله.